بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كنوا أما إيربورتي أبا جفار جرا شيخ كينيا شيخ كبجما شيخ قدابي كما شيخ داود سمنا فيو إيربورتي جما جرا كانوا أولين موكي سموتا قدو تيو بيهر الرقانين ودفانا دفاجرني يا أمة مسلمة هاتكم نتكم همنا كان تكم من جبوكما Kalesa sakuma dan kani sugani adunya hunduma ya ummata muslima hatakum nutakum humna kan takum min jabuwan kuma kalesa sakuma dan kani sugani adunya hunduma kalesa sakuma dan kani sugani adunya hunduma Bismillahi janna rahmani maka ke dofna ya ilahi maka ke tinggal magahani ya rabbi dachi fi samai yo tokkom ne kannuti tollu nundigi rabbi ya ilahi wa namne hundanu tarjomi tokkumma dan tolti nufahi wa namne hundanu tarjomi tokkumma dan tolti nufahi وانتكم من كبو بواسا دقايا ميكونو كنامسا كفتنا فتول فاسكاسا إسلام أفتكم مرتسا فجاو يمونو تكيسا هم فجانو كتن نجيسا رحمن تو تلجنو تدامي لعل دومي قرآن كيسا ربي تو تلجنو تدامي لعل دومي قرآن كيسا والروال قلن كليسا جبادا جرو والبليسا وساوسف قدرجت توري مدينة نبي ربي كيسا أكمال والفتاتورا دابني تكو مبوليسا وريتوكم مداني بولي يومي يجرو والبليسا وريتوكم مداني بولي يومي يجرو والبليسا يا أمة مسلمة هاتكم نتكم همنا كان تكم من جبوكما kalesa sakuma dan kani sugani adunya hunduma kalesa sakuma dan kani sugani adunya hunduma tokkummaa dhabuun jaramite walfitan abbaa obboleessaan hundinuu afaa walwallaala turanii jiru rakkoo keessa nabiyyi rabbii argannaani obboloomte qalbiin dhageessa diinidha walitti firoomsaan tahaarsaan jibbaa qalbii keessa diinidha walitti firoomsaan tahaarsaan jibbaa qalbii keessa tokkota namee facaanu faca'uun hunda kennamiiti gosaa fi ganda waliin qoonnu qarqaarsaan qunceen arbahiiti waltaane bakka yaanne geenna yookaan hin oolu kufiitiin tokkummaan furmaata jireenya nuuf kenniisin jenna yaa mootii tokkummaan furmaata jireenya nuuf kenniisin jenna yaa mootii barkinnimni walii gallaani argamsiise waan hunda caalu kun bu'aa qabu wal ta'uu homtuu hin madaalu yaa hawaasa koo wal qabaadha wal taanaan salphinni nunnaalu maalumaatu har'a nu diige jaalalaan turre nu duraanu maalumaatu har'a nu diige jaalalaan turre nu duraanu yaa ummata muslima hatakum nutakum humna kan takum min jabuwan kuma kalesa sakuma dan kani sugani adunya hunduma
kaleessas tokkummaadhaan kaane tokkannee addunyaa hundumaa. Rabbitu nuuf dhaame tokkummaa nuun jedhee qur'aana isaatiini wa'tasimuu bihablillah kabadhaame haadha rahmaanii. Yaa hawaasa koomee tokkummaa hin cabdan yoo faffacaatanii tokkummaadhaan turan kaleessa fakkeenyaa nuuf barsahabaanii. Tokkummaadhaan turan kaleessa fakkeenyaa nuuf barsahabaanii. Wanna tokkummaan qabu laali meekinni sagaagura keessa waliin dubar waliin nyaatu walumarra taa'e daa'imeessa wal ta'uun jedduu jedhannaani gumaachee waan akkaan baheessa wal ta'uu yoomiyyuu murteessa isatu kaayyootti nu geessa wal ta'uu yoomiyyuu murteessa isatu kaayyootti nu geessa. Maal taane maal lamne facaana kan bulluun hogganaan quraana dibdee hunda isa wallaana kottaamee isa jala yaana dawaa fakkeenyi isaaf hin jirre arganne yoomiyyuu quraana yaa rabbi ati nutti arjoomi tokkummaatu humna olaana yaa rabbi ati nutti arjoomi tokkummaatu humna olaana. Yaa ummata muslimaa haa tokkoomnu tokkoomuun humna kan tokkoome qabu gonkumaa kaleessas tokkummaadhaan kaane tokkannee addunyaa hundumaa. Kaleessas tokkummaadhaan kaane tokkannee addunyaa hundumaa. Barhawwiin kenna yaa muslimaa wal diiguu dhabuudha gonkumaa wal jibbaa fi wal dhiibuu dhiifne fakkeenyaa tahuudha yoomumaa. Yoo waliin galiin kufne taafna aduwwii hawwiinsa kanumaa mee rahmaa waliin haa galchu kadhataman isaa yoomumaa. Si kadhanna rabbii olaane jibbaanurraa qabii gonkumaa. Si kadhanna rabbii olaane jibbaanurraa qabii gonkumaa. Nun facaasin meenu tokkoomsi islaamaa walitti obboloomsi dhibdee jidduu isaaniitti fuudhe jaalalaa walitti firoomsi. Wal nu taasisi yaa ilaahi akkasiin dhaalanii firdawsi yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi. Yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi. Nun facaasin meenu tokkoomsi islaamaa walitti obboloomsi dhibdee jidduu isaaniitti fuudhe jaalalaa walitti firoomsi. Wal nu taasisi yaa ilaahi akkasiin dhaalanii firdawsi yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi. Yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi.